Jirtu gidee hunda. Dasiira ture wallaahi billaahi dhuga waanta. Dhuga waanta. Amma taakkola taakkola jimmaa jettee loojii fi lama keessa yookaan si keessa maaltu si dhaga. Laa ilaaha. Si mazaggabu jirti miyoon jechaa xiyyatti barreessu jirti. Yaa Rabbi misgaba. Mi'a fichoo dura. Taakkanaa tura amma jimaa itti irratti. Dalagaa tiyya. Jimaa dheerattee loojii 200 gisee afaan keessi keessa akkam. Loozii abba lama keessa gisee bartee afaan si keessa maaltu si dhaga. Wallaahi egaa fiifi mirqaanni san bal'oo rabbiiti. Yaadi mee san booda yaadi waan dhufu yaadi. Oh my goodness. Garaan koo gowwaan siiniif sossobe. Tap tap godha keessa. Wallis mee sirba san mee? Wallis sirba san. Haala deemte. Osoo uummata cinaa tokko faana silaatu wallifte sirba namaa kana liqii wallifta asoo dhagaa. Yoo ni walisoon jeekarriin tiyya bartaa kana jira. Ajaa'ibaati wallaahi. Namni raayyaa isaa fudhatu qaba. No sagaleen ta'e shimbira mukarraa gannee itti bara. Ala. Yoon an Oromoo biyya alaa jirtu jimaa itti meeshaa biyya galchuu baadhe. Ha? Godhuu qabda. Live. Live, hay live eessa kutte? Ni jirti bar. Lubbuu tasirra bareeddu garraan ni rifatte. Tasiirra bareeddu hin jirtu. Arrafaa agartee misa reefu? Maal irrifadha zamaanoo? Irrifatin gaa tasirra bareeddu gidee dhufte lubbuu. Hayya. Rifaatu maaltu miti? Okay. Rifatu jirtaa bara. Mee as bee. Wal bira si haa laalani. Okay. Wal biratti ilaalanii dhiisa walitti dorgomsiisanii. Isiin akkatti bareeddu agartee reefuun tana. Maaliif ni dorgomsiisanii? Mee as bee lakkoofsan isinii qabamu. Live. Kunoo la. Maasha Allah. Waan nama babbareedaa gidduutti nama rakkadhe. Maaltu rakkise? Wallaahi waan nama babbareedaa gidduutti mashaqqaan an harka jiru baran. Waaw jaas gubbaa Mashaqaan daa'imni. Sabaan kiyya. Faranjii. Way faranjii. Nasiiba nama qabda atis biyya dhalaan bareedduu hin jirtu dhufta. Uummanni beekaa Ni barreessa. gaafa kaa lakkoofsi. Lakkoofsi ni gaa. Bakka bakka bakka. Sheeruun gootan. Dhiisa. Live takkaa jaalalti si qabdeeti. Gana na qabuu deemti. Insha Allah. Si haa qabdu barakaa. Barakaa halkan kanaatiin. Tu Amiin. qabami ati. Qabami insha Allah. Amiin. Baay'ina goota zamaanoo. Eega qabamuun fadhi hin jenne. Gana na qabdi inshaallah. Insha Allah rabbi si haa qabsiisu. Akkasii garuu Qabame. sirna nama godhu sanii miti. Xiqqishuma na qabdee. Sirra walaa fixan. Yoo akkas taate rakkoon qaba. Fadhi Yoo atis nama atis maraatti fadhi baattee fadhami. jaallattiifuma na qabdee. Fadhiiti fadhami atis. Akkas taatu gab lama yoo taate rakkoon qabu. Maasha Allah. Yaa nama babbareedaa hojii mashaqqaa. Amma silaa namni gartee ati himman tana mi'ati dhiirtii silaa bultii tiyyaaf jiruu tiyyaaf ni taati jettee addu dhiiraa akkami? Jiin sodaatni. Lakkoofsa dhiisaa gaagee uummanni maal ta'e? Atillee fadhamee itti akka nama godhate. Lakkii usmee zammaan akkasii miti. Fadhamee jettee namatti. Isin ta dhiiraa beektan nuti dhalaa waan waliin beeknu qabnaa mi dhiisi immoo. Gaarii miti. Wallahi dhalaan fadhamee jettee dhiira boontotta dhiira takkan argattu. Arganne duba nuti arganne lama argannaa mitiiti. Dhiisi. Egaa fadhamee jettee akkana goggodhatin gaa namni yoo si fadhellee. Live taphadhu. Haasa'e. Live deebii kanaa deebisi tabi. Hokkee mana dhaabbatti miyyoo. Hai. Gaaffii irraanfatte jee usee waraan. Hin irraanfanne. Hagan hunda wayiin tujjaaraan kan hin qalbii dhabuuf. Tujjaarri qalbii hin qabu. Tujjaarri qalbii hin qabu, miskiinni qandii hin qabu. An bara irraanfatte jeetiin fakii bira kute. Haa mee silaa ati silaa irraa si qabdi jaalalti dhiira akkam irraa akka si qabdu feete. Dafi gaa katabuu Yeroo amala deema. qabu irraa tokkoffaa. Amala takka. Tokkoffaan sanuma ree ka biraa. Tokkoffaa amala lamada kabajaadha bakka. Imaana. Kabajaa. Ka imaana qabu. Sabaan kiyya galata. Mangisti. Ittiin guutaa kaanitti. Amala ni rabaantamu. Hai. Amalli akkam ni raada amalli? Amaluma gaarii kanuma namni qabu kana baantaa mire. Hai namni tokkoffaa yoo amala hin qabaanne akkamiin walii galtan? Ee jechuun kiyya bara amala kanaatu hedduu. Amalli kun nama bakka walii galtuun tokko maqaa. Walii galu maasha Allah. Haya nama amala qabu. Nama namaa wajji walii galu. Amma soo. Hayyee lammaffaa imaana sadaffaan maali? Imaanni kun kami gaa? Ha imaana jechuun akkamsa? Yaa. Ka ibaadaa godhu. Imaana kanuma rabbii kana moo? Abaan kiyya. Ha? Way zamaana zamaana gaaffii tanuma tokkoffaa irra hin taane ebba lama sii hime. Bar bayaana naa godhi gaa bara amma akka durii miti. Tokkoffaa irratti amaluma isaati bas. Amaloo qabaate walii Amala gallaan. tokkoffaa. Lama kaan immoo imaana kamiin geera? Nama hanga isaa beekee wanta. Nama hanga isaa beekee. Itti guuta hanga kan ka duraa deeme. Duuba namni hanga isaa beeku nama akkamii dhiiroo yaa rabbii kiyya numan gubadha. Amma fakkeenyaaf ani amala gaariin qaba fakkeenyaaf amala. Lammaffaa imaana jette. Imaana kanuma karaa kanuma masgidaa kana moo kawanniiti jechuu fedheeti bar kabaankii. Laa ka baankiitiin dura kaanuma yookaan jiraate ka baankii jira. Imaana kaani bakka kaantu dure jechuudha. Kaanree kaan itti aana malee soo kaan hin jirre kaan eessaa dhufa. Yoo niiraan qabaanne hoo? Maallaqni dhumaami. Ni dhumaa garuu gaa kan yoo miskinati akkami jechuu fedheeti. Tokkoffaa jaalallaree jaalalti jiraannaan maallaqni dhufa. Maasha Allah. Miskinallee amma numaa heerumtee jechuudha. Wal jaalannaan kaa. Bara Qabeenyi sana jaalatuu ni eessaa dandeessanidha. Amma rakkoon gaafiin guddoon maal? Miskiina kana fadhuu ni dandeessanidha gaafiin. Amma nama cinqu jirtu. Ayyaa maaliif hin feene? Namaa miti namni san. Maasha Allah. Miskiina si'otti rakkoon qabu jechuudha. Naaf inni wal jaalannaan riskiin eegas dhufti. Maallaqni. Maasha Allah. Kun xibsii nama nyaachisu waan namaan bibbitu fa'aa jettee dhiiftee biraan deemtu. La jaalatti jiraannaan agabuu wajji bulaa mal rakkoo qaba. Bar isin akkana jettanii heerumtanii nama gargaltanii. Saleena gubbaa wajji rafu. Bishaan wajji dhuynee wajji bulla. Maarree wajji taanee maarree wajji taane jettanii gizee namni manatti isin galfate. An namaa gadi maarree naan bittu. Hokkee tana gubbaa nama dhaabbattan. Isin hin beeknu amala keessan. Yoo qabaate bittiin jaani qabaachuu baannaan zimiin jaaka. Duraanuun qabuu isaa beekee hin heerumemi. Bar mashaqqaa isin nama gootan. Hogga duraa homaa rakkoon qabu jettan. Wajji harkan nafaa namaan jettanii nama kijibdan gisee feetan. Laa kijibni way akkasiin dalagu. Yoo inni qabaanne duraan yoo inni hin feene gosuma irraa fuudha akkam beekutti. Hogguma duraa sana. Egaa duraanuu beeytee itti heerumte mi? Eegee heerumte maal fidi jetti? Eega beeyte homaa takka rakkoon qabu jechuu san booda hin cinqitu. Hin cinqu. Yoo ka qabaatu ta'e Maasha fidii injaan qabaachuu baannaan zimiin jaa. Qabaatu fidi, dhabdu zimi. Akkasuma. Maasha Allah. Hagam yoo nama kana gisee wajji nama kan jiruuti yaaf naa ta'a jettee gisee filattu. Wanni ati ilaaltu haalaa fi amala, imaana qabaatu jette, imaana ka rabbii jette. Ka baankii rakkoon qabu. Yoo sirraan ta biraa fadhe hoo? Yoo fedha haa dirqama isaati, shari'aa hayyamee fi maaliin godha. Maasha Allah. Hai. Wallaahi tun taatee jirti. Egaa yoo Haaya. inni fedhe. Haa. Yoo inni fadhe rakkoon qabu jechuudha. Yoo inni fedhe rakkoon qabu. Narra fuute faa ittee dhiiftee hin deemtu. Shari'aa hayyameemi. Maasha Allah. Wait. Miidiyaa gubbaan jireettee wayi shari'aan bulu jirta, dhugumaa miiree tun keessuma garumaa. Qaisuma kiyyarraa. Maasha Allah. Sabaan kiyya milkaa'e. Egaa inni nuta duraa danda'ee talamadaa fuudhuu deemami haa fuudhu. Danda'uun tun akkamii gahuun amma asitti wal qabuu deema. Haya, shari'aan akka eeyyamtetti ta duraa yoo dandeesse talamada fuudhi jettiin ija takkaan laaluu lachuu. Asoo tanaa Danda'uu danda'u biraatiin fuudhaa, shari'aan hin eeyyamtu bakka sanittis. Danda'uu tanaa naa galuu. Niiraadhaan baantamu. Waanuma hundaanuu. Onoola. Bara afaan isaanii hin beektu. Afaan isaa zamaana akkam gaa afaan isaanii. Fakkeenyaaf amma shari'aan akkamitti eeyyamti? Asoo tana fadhii isii mana keessaan gunneef ta biraa deemtee ni fuudhaa jette. Hin jedhu. Yoo fadhii ishii tana guutee fi gubbaan dhangala'ee hoo? Fadhii tiyya guutee mana kiyya keessaa waa takka zim jennaan haa fuudhu, shari'aa eeyyameef hanga sanitti. Yoo nan wanta jejje anumaa dhiisee ta biraa fuudhami. Sidii sirraa eegi haa hidhaatu. Anuma hidhaatu. Ala wayi miyyoo tun haftee saabaati saabarraa hafteeti miyyoo. Maasha Allah. Eega. Tana ta'anii barbaadan. Haan. Biyyaan eessa silaati? Harari. Hararti nya jogolma. Eh. Way Harar biyya jaalala. Way Harar biyya jaalala. Maasha Allah. Tun taatee jirti. Taate ati. Taate. Abbaa fetee si fuudhaati. Wallahi. United Harargeen kunis ni jira. Shawwadamte naan jiru jiran. Eessan na shawwadde? Dandeessi? Amma shawwadaa. Yaa shawwadaa miti kun. Haya, asu gaafiin si gaafadha. Ayyee. Jireenya keetiif nama akkam dhiira akkam filattaati? Dhiira ciqiciqii hin qabne. Maasha Allah, kun oola. Takko farratti ka ciqiciqii hin qabne. Kan nagaya qabu. Ah, lamma deesiyaa, lammada. Kabajaa gaa wal qixa wal kabajna, inni naa kabaju qofan jedhu. Ah, barate. Kabajaan tun. Kabajaa tanuma. Wal kabajuu laala, warra ifii kabajuu, si kabajuu. Warra dhiisi gaama si wal fuudhu Warra deemaa. biyyoon aan kabajne hin fadureen. Dura isa kabajee ture. Eeha. Miyyoo, ati follow nam takkan deebisin jaartii namaatiin live. Silaa harka walitti qabadhee taa'u jira. Maasha Allah. Haya, ka ciqciqii hin qabne asaanti. Eh. Ha? Eh. Taajoo, welcome. Ha? Ka ciqiciqii hin qabne. Haasiin seentechiin baatee maaf akkana goote, abaluu dubbiste, si kofaltee, achitti namni si arge naan jan fadhu waan akkasii. Ciqiciqii fi shakkii adda baasi gaatis. Eh. Sanuma ree. Ka shakku. Shakkinaanuu caqacaqanii. Obboleeyyan, ciqiciqii fi shakkii. Ilmaan adeerraniif. Ha? Ilmaan adeeraniiti. Haya. Ciqiciqii hin qabne tokkichuma kana fakkaate wanni dhiirarraa barbaaddu. Ee, nagayaan barbaada. Maallaqa yoo qabaatee isin jibbu. Hin jibbuu miti gaa bakka tana. Kofaltee lama. Wayi niiraa tana yaa rabbi niiraa. Wallahi dhuguma nama Eenyu jibba? kofalche. Aboo mee Eenyu giftii naa jibba? kan naanis tarta kan Damaanoo eenyu jibba? Mee dhaabbatu bakka niiraa tanatti wayi na tuyitee qaba. Mee niiraa naa kan naa tara takka. Wallahi dhugumaan nama kofalchiiftiya. Eenyutu jibba ree? Ililliin nama kofalchiisa ililliin naa kannanis. Sabaan kiyya hunoola hunoola United Hararge huno amma qobleen wallahi maasha Allah. Maasha Allah. Silaa bigoolleen tiyya xiqqishoodhaa duruu hoo jaani. Thank you mangistii kiyya. Sabaan kiyya milkaa'e milkaa'e United Harargee kiyya naa milkaa'e. Maasha Allah. Wallahi raha. Ati ka ciqiciqii hin qabne eessaan baate eessaan seente siin hin jenne. Duba maal jaarsa kee tiree qoyyoo akkas siin hin jenne. Akkasiin bifa lama. Nan to'atinii miti bara. Daangaa dabarte san. Jaartii fi to'achuun numa jirti. Kana godhi san godhi bakka kanaan dhaqin jechuun ni jirti sanaanis niin qeebala gartee niin fudhadha ajaja isaa. Ka daangaa dabre tokko hin jirtu saniin hin feene. Daangaan tun akkami? Ati yoo hagam deddeemtee inni daangaa dabara namni Hin deddeemu lakki wanni hin dabara. deddeemu lakki akkami dhalaanis ta uumamaan hinaaftee nama ciqiciqii nama keessu ni jirti dhiirtiinis akkasuma jirti. Ta shakkii guddattu gartee takkasiisan rakkoo. Ka viidiyoo dawwalee fa'aa bee kaameeraa achi qabi namaan jiru. Sanii miti sanaa jiru ni qabda ree maal rakkoo qaba san. Ati badiin qabdu taanaan ni qabda. Warri koomentii maafi bakka nama ciqiciqii. Ati baantu kun amma naa gale. Kan Kan nyinyinyinyi alaan alaa oolu tokko. Sanee wallahi sanee sanee. Sanaanuu kadiiraan fadhu. Ee buuca qabdu kanaan mataa gakkaayinaan jetti lubbuun. Wal akkatti hin laamatar. Sanaanuu fadhu. Ee sani bakka. Sanaanuu fadhu anuu kadiiraa kun. Tabraa nagaa. Haya. Duuba dhiirarraa maaltu sitti tola? Yuunaayitid kiyya. Ah, fadhamuu qabdaati. Fadhami bo'ati. Sirra walaa fixan. Fadhami. Asaantii fi laayifii tun sirraa haa maraatan. Sabaan kiyya. Ah, aboo kalooyitaa sitti haa qabu. Kalooyitaa jannata rabbi isinitti haa qabu. Asu. Oh. Akka filannootti sila dhiira akkamtu filannoo kee dimeet? Dhiira akka jaarsa kiyyaa. Jaarsa kiyya akkasi. Ni qabdaa widan. Ni qaba bara. Kalee siin jennaan naa manuu diddee bara. Namuma jaarsa qabutu amala bareedaa qaba akkam goonarree lubbuuf namni jaartii namaa fadha. Taa'ii dumaashii teenya namni si jalaa fadha. Amala qabdu ishiin nama biraatti hojii. Ni nim. Na wajji qofa amala qabdi. Akkas taanaan ayyee. Sii taanaan kana maa dantaadha maaltu si dhibe ati? Kunoo laa. Haasawni keessan hundi ni mi'aawa. Lubbuuf ijoolleetti jaartii namaa bareechi. Aboo rabbi jaartii namaa namatti hin bareechi. Wallahi wallahi. Ta jiruu tana beektu. Ta haasaa beektu jaartii namaati akkam goona? Akkam goona? Haya waan biraa hoo waan ati dhiirarraa feetu. Sanuma waan naan ta biraa. Barta akka jaarsa kiyyaa jetteeti akka ta'e nuu himuu didde akka ta'e maaliif Laal jaarsa kiyya. namnilleen barumsa qaba. Ayyee. Isumarraa sii mure isaan filate Tanas waan yoo jira. Ayyee inni nama amala qabu, nama xiqqaa guddaa Maasha Allah. kabaju, nama baratee, gartee akkami nama akka afaan Oromootiin akkam jedhama mikniyaataawii nama sababaan waa godhu gartee. Maasha Allah. Akkasiiti nama warra kiyya maatii tiyya naa kaddamu, nama isaan kabaju, anaan nama tokko hin qixxeessu. Dorgommii keessaa hin galu ani isaaf. Nama akkasiiti inni. Anuma Saniifi jechuun jaarsa kee. Asitti itti heerume. Anuma jechuun jaarsa kee. Anuma. Dhugaa anuma. Anuma jaarsa kee. Yaa Rabbi. Life. Mee ati wanni akka dubartii takkatti nin qaba jettu maali? Akkamitti? Jechuun nin qaba isaa kiyya. Haala amala nin qaba. Maasha Allah. Lamee. Nama hojii sirriitti walii gala. Maasha Allah. Nama nin kabaja xiqqaa guddaa isaanii kabarata. Kun waan ati qabdu. Haa itti deem. Haa hin geenye hin ganuma. Waan biraan qabdu. Haa tokkoffaan sanumaan sa'u. Duuba haala amala qofa laaltii redhiitti. Maal laaltire? Yoo haala amala hin qabaanne akkamiin walii galtaan namuma sanu? Haala amalli ni dhufa. Amala ulee sirreessa hunoo kun maal godha? Laa uleen hin sirreessitu. Amala rakkoon qaba amala ulee sirreessa. Amala wanti takka wantummaan sirreessaa hin jirtu. Haa. Amalli abbarraayi. Waan namni dubra itti naman jiru sanoo yoon qaban. Maalitti? Waan kan itti nama gaafattu. Ah. Dantaa kee itti bakka dubrummaa. Nin qaba. Maasha Allah. Mee harka akkana godhi. Jabeessi gaa akkana jabeessi. Ayyaana. Oosh. Maali harkarra jira? Maal akka jiru? Hayi mee isa laala harki maal qaba? Mee qabe isaan teeti. Akka adda adda ilaala. Ani qaban jennaan jaarsan qaba isaa hin fide. Maaliin garaagarummaa jeetii barsiisa? Wal biratti alaaltu garsiisi. Garsiisi wal biratti alaaltu. As qabe isaan tee. Hayyee. Kun amma kun mee garaagarummaa maal qaba? Harki. Kiyya laala kana dhommoqa qaba kasii dhommoqa hin qabu. Lakki dhommoqaa miti. Waan lamaan tokko jira haga deemu. Hidda Mee lamaan isa tokko. bakka ilaalamu yaa ishiinatti. Ah, Filtaraa tokko na godhe dhiiroo. Hiddi lamaan tokko ni jira haga deemu. Ni jira. Ee ni jira kun Mee akkatti as garagalchire Ishee yaa kun. xiqqoo ni qabdaati. Xiqqoo ni qabda. Xiqqoon akkami zamaanoo. Xiqqishoo ni qabdi. Guutuu wanni hin jennu. Ayitaan eessa qotte duba? Taan bakka geesse maaltu hin beekaree namaa wajjin dhiiraa wajjin tattabatee. Zamaanoo qoflaan dhufe gammadaadha. Maal kofla kofla maal kun dubbii sirriiti. Tap tap godha guys tap tap 100,000 seeni jirru kun maal isa? Usanii nama share share tap tap godha. Rifeensa walii qabda? Rifeensa moo? Natti hin tuqin harkaan ofitti hin badin. Gaafiidha. Inni hin qaba. Eessa gaafii fakkeenya? Natti hin tuqin eegee taree kamisee agarsiisa. Jechuun gizee taan gizee mushxattu bakka tam fa'a. Mushxaa akkana jettee gadoo akkatti dheeree akkatti ooftamu. Akkanatti if tura Akkana akkana. maal naa qaba. Akkana akkana moo? Akkana dheeraa san. Akkana gatta. Maasha Allah. Hanga beeksisaa. Ulaagaan guutuudha tasii galmeessuu. Akkanumatti gati haa. Wayii tafee qoy. Dhaabbinni kayoo. Nama hedduu mormaa waliin faarsinee faarsinee gizee kaa dhaabbadhaa jenneen girgiraa fakkaata. Gargaraan akkam zamaana. Waan ilillii keessa kaan takka ta'u takkanaa takka. Dhaabbinaanis qiyaasuma. Qiyaasni kun hagami gaa? Ah. Fakkeenyaaf hagamme? Fakkeenyaaf akkamitti sii mare? Qiyaasni Mee fakkeenyaaf dhalaa achi 60 m. 60 m yoo guutte dhalaadhaaf qiyaasa. If hin maxxarre miijoon takka if hin maxxarre nama dubrummaa qabutu if maxxaree beeka. Ayyaa achi keessa if maxxananii duuba. Mee dhaabbadhu. Mitarree amma booda mitarree sitti hima. Mee dhaabbadhu lubbu. Lamaan amma Hunoo tana gaa wanni nuti itti rakkanne gizee hunda itti rakkannee mashaqqaatti ta'u jiru tana. Tana. Maal Hin dhaabbatan. Asii olii nagoomaan itti haasofne gizee dhaabbadhaa jenneen girgiraaf borcee qaban ammas. Dhaabbinni isaanis waan uumaa ganaa takka hunu. Akkamitti adda baafanna nama? Duba nama dilla kun osoo jiru keechi dhaabbadhaa zamaana. Asuma balakki bakkuma jirtu kanan baana malee nama eessa dhaabbatta? Suuraa tiyya irra kaawwata dhaabbina. Mee fidi. Sunis ni taate dhuga. Sunis ni taate. Baay'ee meeyya. Tasii jalatti as siqanii si kaasanii miti immoo. Keessa siqan. Namni gaggabaabaan jalaafaa akka toloo footoo na kaasaa jaa dheeratuuf. Qarshii si agarsiisaa mee. Mee Afgaanii ilaallaa ijoollee. Eessarra deemte? Qaayigaan ilaala. Waan biraa eeggadhu gaa. Wanti biraa maaltu jira? Zabanni bade. Tap tap godha guys. Ana mucaa keessan kana maal hin jajjabeessin. Guddisi. Inuma. Asaanti maal jettan hojii eegu jirta dhalaadhaa mi'uusii ta'eera. Ayyaa duba galmeessuuf siif hin eegu jiraami. Karbiraatiin maalala. Mangistii kiyya. Way mangistii kiyya. Maal qaba sila haramaaya takkataa kana habbaa kudha dila goote kudha dila. Shish. Faranjii yoo. Haroo kiyya. Way haroo kiyya. Ah, qoisa. Keessaan asirra narraa deebi'e. Suuraa isheetti rifadheemi. Lasa. Wala irra naa dhiqoo jeeqaa irra geessa. Sabaan haroo kiyya. Ishii zammaa jikmaa jettiin faranjiin nama akkana. Mee as Qoy zamana guutuu akka bee deebi'a na deebistaa akka sisirreeffadha. Naa tuqamuu didee irratti. Namaan tuqamtan rakkoon teessan.